Diamandi qabsoo Merkurii Oromoo bara dukkanaasan bara sirni gadaa alagaan jibbame bara sirbi jibbaa Oromoof sirbame bara dhugaan cabee awwaalame dharaan bara daandiin sirrii wallaalame karaan bara dukkanaasan olaantummaa ofii tiksanii gabbisuuf Oromoo cabsanii duubatti hambisuuf kutaa fi kutaadhaan addaddatti cirraa amantii fi lagaan adda baafnee hirraa jedhee warri faallaa Oromoo qajeele Oromiyaa faaluu fi Oromiyaa dhaaluu fi Oromoo haleele. Gaafasi laafaan qalbii naafaa rifatee mugeera summii harka diinaa fudhatee dhugeera diinni kufuun oolle waaqatti fakkaatee diinatti of kennee diinatti of laatee garii lola sanii lola rabbii se'ee gara oofan oofameera akka hoolaaf re'ee gariin harka kennee harka diinaa galus gariin diina ta'ee mala diinaa malus Oromoon of beeke Oromoon of bare Oromoon qabsoodhaan daandii san dabare diinaaf furguggee gajjenneen dabarru jiillee jimbiilfannee alagaan gabbarru jedhee warra didee nafxanyaa sakaalee keessaa tokko ture qabsoon ilmaan baale ol bahee mudhata akka ji'a aduu yoomuu hin moofa'u keessa keenyaan badu. Odoo itti roobuu ibiddi rasaasaa baale harka laanne hin dhiifne karaasaa tokkummaa loleera tokkummaadhaan sirbee Oromoof kenneera lubbuu qaalii jibbee balbala cufame qabsoon bansiiseera qabsoo fi gootummaa biyya barsiiseera. Baalerraan baati aduun ummataa yoo duraan baatu namuun tuffataa gabroonfataa hundeen dhaamsite hoo Oromiyaa nuu xahaarsite hoo. Gaafa jedhan san Sayyid Roobaa Garbii qabsoon baalee ka'e akka roobu cabbii dursanii himanis waan of afoo dhufa mootiin guddaan namaan akkamitti kufa kun waan hin fakkaanne gad hin bu'u qalbii waan hin taane jedhan Sayyid Roobaa Garbii jedhaa yeroo sanii fi gariin dhugaa san dhaga'uu hin feene tilmaamni isaanii dhugaa ta'an seene garuu dhugaa taate aduun gaafa san baale keessaan baate. Hundee gabroonfataa buqqifteerti hiddaan hidda gabroonfataa guggubdeerti ibiddaan gaafa dhiiga diinaa akka harootti to'an gaafa qawwee bitiif abbaa ofiitti bo'an yoo maatiin haasa'u ijoolleen dhageette surree odoon hidhatin hidhannoo kajeelte. Har'a eega ta'ee maalummaan namoota har'a naaf hin galu gaarummaan barnoota isin dhaqu an oolu mana yoo isin dhumtan ka itti aanu ana tiksi hin jedhina anin tiksu jabbii loleedhaaf hin du'u kan ni tiksu rabbii abbaan